Waa'ee Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wasallam. Yoo nuu gale ijoollee muraasa wahiitu nashiidaa dibbee fi muuziqaati walin laaqamte takka dhahatanii akkanatti dibbee tuman. Rasuula fidaa akka haganuma guyyaa lamaa sadihii viidiyoo itti ni hojjata, like fi view itti ni argata, hunda jedhaan jiru. Hunda jedhaan jiru. Hin jira haganuma ajandaa guyyaa lamaatti. Nabi Muhammad illee ajandaadha ammate, ajandaa guyyaa lamaatti Nabi Muhammadiin bira dabartaa. Waggarraa akka ayyaana kabajuu deemta ati, arraba, xiqqeenya, safuu. Akka ayyaanaatti kabajuu barbaadde waggarraa. Dhuguma ajandaa muuziqaa, ajandaa taphataa wahii, ajandaa nama dhuunfaa wahiitiin Nabi Muhammad wal gitaa? Haganuma Nabi Muhammadin jaalattaati? Sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin Ramadaana khayrii, Ramadaana jijjiiramaa, Ramadaana jiruu teenya keessatti, akhlaaqa keenya keessatti, rizqii teenya keessatti, fayyaa keenya keessatti, fuuldura keenya keessatti, Ramadaana takkaa Ramadaan akkasii keessatti milkaahe, takkaa Ramadaan akkas keessatti jijjiirame argee hin beeku ka jettan Rabbi isinii haa taasisu. Ramadaanni bara kanaa ka imimmaan zulmii nama miidhamerraa haqu, ka nama garaa beelahe nyaata tahu, ka dirra daare uffata tahu. Ramadaana biyya zulmiin miidhamte irraa ka sababa isaatiin irraa ka'u Rabbi nu haa taasisu. Jidduu kana Nabi Muhammad gaara. Kan jibichi gaafaan waraanee caccabsuu miti, sochoosu miti. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam xaliila taliila, kan namni jecha tokkoo lamaan xureessu miti. Urjii harcaasa jettee yoo asii dhakaa ol darbatte, dhakaan sun gad deebi'ee mataa kee rukuta. Gaara jiigsa jettee yoo mataan itti buute, mataa keetu baqaqa malee gaarri quba hin qabu. Nagaaf rahmani Rabbii isaan irraa haa jiraatu. Awwaara kophee Nabi Muhammad namni hin geenye wayta Rasuula Rabbii deddeebi'ee tuqu. Wayta hamileen ummata Islaamaa, keessattuu gara naannoo keenyaa kuni homaa itti hin dhagahamne, ajandama Feesbuukaa fi Tiiktookii xiqqoo takka sehee bira dabru, bar wayta taatee akkanaa kana fidu Rabbi. Si qormaatu jira, situ ofitti hin beeyne malee. Wayta janaabni, ulfinni, sharafni Nabi Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam tuqamu, silaa nuufi Nabi Muhammadiin innaa kafeynaaka almustahzi'iin, warra sitti baacu, warra sitti qoosu, nuti bakka kee abukaatoo taanee dhaabbannee jirra, nam tokko sin tuqu jedhe Rabbi Nabi Muhammadiin. Homaa si gochuu hin danda'u jedhee. Warri sharafa qabu, warri ulfina qabu, warri gatii namaa beeku, warrumaan amantaa biraatu kan Nabi Muhammadiin faarsee kitaaba irratti barreesse, saayintistoonni kumaatama. Deebi'aa dubbisaa, warri Awurooppaa Nabi Muhammadiin maal jedhe? Barnoota isaanii, amala isaanii irraa maal haasa'an? Joorji Barnaand Shoon Nabi Muhammad irraa maal akka jedhe barreesse, dubbisaa kitaaba isaa. Toomaas Kaarlaayil goota koo jedhee amantaa biraa ta'u wajjin Nabi Muhammadiin goota koo jedhe. Deemaa kitaaba isaa dubbisaa. Abbaa kitaaba hooggantoota dhibban addunyaa irratti dhiibbaa fidan jedhee barreesse, Maayikil Hert, Nabi Muhammad irraa maal akka jedhe deemaa dubbisaa. Bishaan adda addaa Haayilaandiidhaan gurguramu gubbatti jecha Nabi Muhammad Awurooppaa, Awustiraaliyaa keessa jiru osoo laga yaa'uu gubbaallee jiraattee bishaan hin qisaasin jedhanii barreessan. Yuunivarsiitii Kaalifoorniyaa keessa jechoota Nabi Muhammad bakka adda addaatti ka barraa'e kumaataman jira. Kanumatu guballee warra biraa ulfinaa fi sharafa baay'ina hordoftoota isaanii addunyaa haguugaa jiru kana. Bareeduma amantaan Islaamaa qabu kana. Amantaa ragaa guddicha, ka ragaadhaan ilma namaa fuuldura dhaabbatu. Ka dhagaadhaan osoo hin taane ragaadhaan nama fuuldura dhaabbatu. Ka dullaan osoo hin taane daliilaan nama fuuldura dhaabbatu. Kanatu gubee, kanatu hinaafsisee Nabi Muhammadiin sallallahu alaihi wasallam akka dhufanii tuqan godha. Warri Nabi Muhammadiin xiqqeessu kun maal barbaadan? Tokkoffaa, ergama duubaa qabaatuu danda'u. Ergamni kun immoo mallaqaa wal qabata, takkaa angoodhaan wal qabata. Wayta as bayanii Nabi Muhammadiin tuqanii, jecha fokkattuudhaan dubbatanii ummata Islaamaa rifachiisan, mindaa mallaqa kan argatan jiraachuu danda'u. Jirullee immoo. Akkasuma angoon isaaniillee ka dabalamuuf jira. Tokkoffaa qabxiin isaanii kana. Lammaffaa, nam tokko yoo dhabame, yoo wallaalame, yoo tiktookiin isaa guddatuufi dhabe, subscribe YouTube isaa guddatuufi dhabe, likeiin Facebook isaa guddatuufi dhabe, ajandaa ta'uu barbaade. Dhufeetii Nabi Muhammadiin tuqa. Yeroo ammaa namni beekamuuf nama beekamaa arrabsa. Namtichatu jedhe Ibn Al-Jawziin kitaaba isaa Al-Muntazam fi Taarikii Al-Muluukii wal Umam mujallada 25 kitaabni sun. Kitaaba san keessatti namtichi A'raabiin baadiyyaa tokko ka'ee Makka dhaqee beeytii xawaafee wayta geessu bishaan Zamzam ka namni hundi dhugu, bishaan Zamzam bishaan barakaa qabu san. Nabi Muhammadiin baana sallallahu aleyhi wasallam. Bulii 3 4 jiddutti akkuma aadeffamee baratamee hanga sadarkaa aadaa adada waggaatiin akka affeerraatitti nu kennamu bira geenyee dhimma Rasuula Rabbii xiqqeessuti sallallahu aleyhi wasallam. Wanti kun biyya keenya keessatti naadiraan beekama dur. Hedduu wanti amantaadha namaa arrabsuu, nabiyyii arrabsuun keessatti waa'ee Rasuula Rabbiitiin sallallahu aleyhi wasallam wal qabatee biyya alaarraa dhageenya malee biyya keessatti wantoota akkanaa kan argaan turre. Akka taarikaatti lafa fagoo kiiloomeetirii kuma meeqarraa dhagahaa turre. Miidiyaadhaan dhageenya turre. Amma dur saba biraa keessaan arrabsamaa xiqqeefama Rasuuli Rabbii sallallahu aleyhi wasallam. Waa Rasuuli xiqqeefamee arrabsamee miti beeki. Waan Rasuulaa wal ga'u miti wanti. Akkanumaan namni haasaha malee jechi jedhamu, gochi godhamu kulliin waa Rasuula Rabbiitiin wal gahu miti. Hin fakkaatu waan ta'eef hin danda'amullee waan ta'eef. Garuu qaamuma keenya keessaallee waggaa lamman dabre waggaa tokkoo dabre keessa ijoollemmaan afaan keenya haasoftu aadaa takka qabnu gosa bifa bufuulaa takka walitti qabnu kan ganda takka keessa magaalaa takka mi bar ganda takka keessa waliin jiraannu. Namni Muslimaa bakka kana qaceellotti beekuu isa barbaachisa. Maalummaa Nabii keenya Muhammad sallallahu aleyhi wa sallam maalummaa isaanii akka gaariitti beekuu barbaachisa. Keessaa'u yeroo ammaa tana. Yeroo ammaa gizee hedduu namoota arraba dheeratan, namoota dantaa adda addaa qaban, namoota yoo'au ummata Islaamaa rifachiisuuf yoo'au lolchiisuuf tuqanii laaluuf tattaaffii godhaniin waa'een Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeroo hedduu dabree dabree ka'a. Faaruun osoo hin tahin karaa isaan arrabsuuti yoo'au tuquutiin waan akkanaatu dabree dhagayamaa deema. Oduma deemu dhagayamaa deema. Yeroo takka ol ka'a, yeroo takka ni dhaama, yeroo takka akkanaa deema. Nuti waanuma namni jedhe san balaaleffatuu qofaaf ori'uu dura ufumaafuu hammam takka Nabiin waan tahe beeyna sallallahu aleyhi wasallam. Asi amma dubbiin murteessan asi. Namni fedhus si faarsaa fedhus dhiisaa sunumaatiimi. Ka nama rakkisu hammam takka nutumtinuu waa'ee Nabi Muhammad beeyna sallallahu aleyhi wasallam. Kana nama fayyada. Guyyaa lamaa sadi kalee fi har'a namtichi mataa dhagaa tokko Muhammad darajaa maqaa isaa dhawuu namni saalfatu taasisaa jirraa jedhe. Masii galee miidiyaa irra jiraa beeku. Darajaa namni maqaa isaa kaasuu saalfatu taasisaa jirraa jedhe bara. Namtichuma tokkichaa beeku. Maal jechuun akka namni isatti isuma himatuu qaanfatu. Akkas taasifnee jirraa jedhe. Nama Itoophiyaati. Amma nama Itoophiyaa kanaatu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam namtichi mataa dhagaa sun akka namni irraa qaanfatu taasisuu dandaya? Hin danda'u. Laakiin haasawni akkanaatu jira. Amma yoo galtee amma agarta. Yoo duruu agartanii jirtan. Namoonni kun yoo nama kashlabbee yoo nama waawuma Nabi Muhammad irraa sallallahu alaihi wasallam Muhammad nabiyyi Islaamaati jechuma qofa beeku. Namuma hamma kanaati jechuudha. Nama wayillee beekuu miti, nama gatii namallee beekuu miti, nama nama madaalullee beekuu miti. Haa ta'u immoo jechi ulfaata. Waa'een Qur'aanaa, waa'een Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waa'een Islaamummaa sarara diimaadha kun ummata Islaamaa biratti. Namni bakka kana naanna'u namuma jawwee bofa matatti maratu jechuudha. Namni bakka kana naanna'u abboo fedhe haa ta'u nama bofa matatti maratu. Wanni nama yaachisu maqaa Muhammad akka namni itti saalfatu taasisaa jirraa jee inni. Nuti kalee maal jenne? Irra hedduun maqaan moggaafamee bara 2025 kana biyya Israa'el keessa maqaa Muhammadii jenne. Akkanuma garaame. Itti saalfatamaa jira moo ol ka'aa jira? Aksarul asmaa'i aalama keessatti irra baay'een maqaa namni moggaafatee maqaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil aalam qaraa dubbisa. Aksarul asmaa'i fil aalam maqaa nabii keenya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manni maqaan Muhammad juu Ahmad juu keessa hin jirre maatuma ta'ee numa takka taabeera. Yoo maatii barakaa qabdu taate. Takkaa Muhammadii jira, takkaa Ahmadii jira. Maatii tana keessa. Namtichi xiqqaan tokko immoo takkaa namni nu isa hin beekne yoo waa beekamtii barbaadu, amma beekamtii barbaaduufis waa balleessitaa beeka. Waa tolchitee beekamuu waan hin dandeenyeef ati ree wanni tolchituu hin qabdu kana garaafi waa tolchitee beekamuu waan hin dandeenyeef balleessitee beekamuu qabda. Masii galee amma wanni deemu kana yoo muslimallee ta'e yoo feete kafartillee uf beeksisuu qabda. Intalti Qur'aana cirte ta Jabuutii cirte tun intala Itoophiyaati. Nama Itoophiyaati. Biyya Jabuutii Qur'aana cirte. Boolisni qabee hoggaa qoratee maa cirte jedhaniin saahibtitii tiyya takkaatu yoo beekamuu feete Qur'aana ciri naan jettee jedhe. Kanaa beeka. Yoo beekamuu feete Qur'aana ciri naan jettee beekamumaa jecha ciree jedhe. Haya gaanii beekamtaa jedhanii umrii itti faradan Jabuutitti. Umrii. Isii fi saahibtittii sanis. Umrii. Mee mijiyyoon sun amma umrii guutuu mana hidhaa teessee ajala achitti eeggatuun zamana namni kabajaa cabsee waan fedhe dalagee beekamuu barbaada. Yoo waa dilaawee beekamuu barbaadu. Dili yakka dalagee beekamuu barbaadu. Kafaree beekamuu barbaadu. Namni al-istihzaa'u bil Qur'aan, Qur'aanatti taphatuun millarraa nama baasaa beeku. Amantumarraa si baasaa beeku. Istihzaa bil Qur'aan. Amma darajaa namni kafaree beekamuu barbaadu. Kufrillee dilii biroollee bira dabree yeroo akkana jirru keessatti waa'een Qur'aanaa akka gaariitti uummanni kun Qur'aana beekuu qaba. Tokko tokkoon isaa ergaa Qur'aana keessa jirtu hiikkaa isaa beekuu qaba. Tokko tokkoon isaa seenaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal akka ta'e beekuu barbaachisa. Beekuu qofallee miti, at-ta'riifu bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam eenyu akka ta'an beeksisuu hojii namoota kanaati. Tokko tokko nama amanee jechuudha. Eenyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Namoota hin beekneef illee beeksisuu jechuudha. Namni waa beeku nama cubbuu garaa hin qabne, nama qalbii isaarra cubbuun hin jirre, namni nagayaa waan Nabi Muhammad ta'e ni beeka sallallahu alaihi wasallam. Namni immoo cubbuu gararra jirtu, cubbuun qalbii isarra jirtu, jibbanti wahii jirtu, yoo tuffii wahii jirtu, hamma fedhe qara'ullee haqa arguu hin danda'u. Li'annahu cubbuu santu harkaa isa qaba.